kasa ya ilman oromo nukasa gabrum sanumi dem bukane hitisa tambira kambune dosa bakka jirtan mara warai safininsa. Started 2 weeks ago. The reason they are prized, the Roma students, university students. It's a multiple of university students, about 9 universities or more. And the people march together with them too. So this the reason they protest is because the Ethiopian government is a dictator, and also particularly now they are annexing the land of the farmers and removing the farmers from their ancestral land, which is Oromia. They call it Oromia. It's owned by the government. They have been killing from 8 years old boy until 70 years old man. And a lot of students are killed so far. We got a report about 70 students killed within the last 2 weeks, and about more than 300 injured, and thousands of them are thrown in the jail. The jail in Ethiopia is overflowing, and we are the voice of the voiceless. We are. So we're gathered here today to support our Oromo students, our Oromo brothers and sisters back home that are fighting the struggle for the expansion of Zimbabwe, taking the land away from our people. And we're here to support, we're here to show motivation that we're here, we're behind you, and we'll always do what we can as being in diaspora. Killed because they demand their justice, they demand their rights, and they're being gathered in detention in thousands right now, and nobody is just saying anything about it. And we want to be their voice because they are voiceless in Ethiopia right now. The government is the killer, the government is the oppressor, the government is the brutal government. It's a dictator, and he's trading in the name of democracy, but there is no democracy in literature. Would you like everyone to know about what's happening? What's happening here, just we all are gathered here just to let the Canadian people, the Canadian society, the world community knows what's going on in Ethiopia. Right now, the Ethiopian government is killing the Oromo people, the Oromo farmers, the Oromo students from primary school, secondary school, and the universities. Makake sanif guyarra malif akasit argamtan akasmatille garaful drati wan sabake nya sabo Oromo ragajru kana yokanin abanne te bifakamin samnikun akatti kapsosati fufudandau kesma bakatoni biya ambajru akamin sabakeenya warra biye ke sejran ara hidafi ajje chandra tigge famajru kana cina dabacho kamin akadandeñ aye ani maganki ya usher kamichati ara bakaratti walgenne fi oromia ke sette finnen gara galale nana sijitti akkabandatte kotebula kirabu kifti ma wan ka ora ba sef kana baratoni kana ba ni di prasuta da da ke sette rabana man bai re rati takafi ate chafi ba sa ba tef kana ba ni ma mai to ba fita kana da akadi bai rati ko
gafachuuf asitti hiriira gaaffiin barattootaa kun gaaffii haqaati gaaffii uummanni oromoo gaafataa jiru gaaffii mirga abbaa qabeenyummaati abbaa lafummaati kanaaf sirriitti mootummaa yoo kacaqsi taate caqasee karaa nagaa deemuu qabaa yoo kan hin deebine ta'ee qabsoon uummata oromoo karaa adda addaatiin itti fufuu qabdi karaa nagaa deemee dhiibbaan barbaachisu qaba mootummaan deebii kana hin kennu taanaan qabsoon sadarkaa cimaatti waan itti fufuu dandeettuu fi kana mootummaa illee caqasuu qaba biyya alaa kana warri jirru ammoo gargaarsa uummata keenyaa kan biyya keessa jiruuf cimnee itti fufuu qabna waan yeroo tokkotti dhaabbachuu qabu miti yoo nuti iyyanne malee hollaan uummata hin danda'u kanaafuu kana ta'ee sirriitti irratti hirmaachuu qabna ammas biyya keessatti wanti miidhaan ga'e kanaaf gargaarsa keessatti hirmaannan galatooma. Haatotii keenya, abbootii keenya, ijoollee keenya, obbolaa keenya, xiyyachuudhaaf, dirmachuudhaaf, biyya ormaan warri jirru kun Awustiraaliyaa kaasee hanga Ameerikaan fiigee biyya lamaanii akkasitti taphatu, kunuu babalatu, kunuutti babalatu. Waggaan itti dabal darbe kana tun waaqate Oromiyaa bakka dhiibnee biyya keenya dursuu dhiibnee uummata keenya dursuu dhiibnee ganda dursine amantii dursine ilaalcha siyaasaa dursine amma waan dammaqnee fakkaata amma waan hirribaa kaanee fakkaata. Itta bumnu mutta baratu kanaan itta bumnu